bitameeraaf manni namoonni gaafa wanti tokko toora qabachuudhaaf jedhee karaa biraadha kan isaan barbaadaa jiranii. Jireenyi Abiraamii fi jireenyi Ruutaa kuni akkuma gaa'ela nama biraati. Garuu akka gaa'ela akkam jirtu hordoftoonni lammiif YouTube jedhu jalatti kan argamtanii fi argamuuf kan jirtan siniin jechuudha. Egaa yeroo darbee Abiraamii miliyoona 7,500dhaan mana miliyoona 8,500 ture biteetu jira. Sababa hayyaanaatiidhaan ilaalcha godhanii jedhee dubbateetu ture jechuudha. Amma garuu namoonni baay'een jechuudha hin binne jechuudha. Amaariffaa baay'ee hojjechaatu jiru jechuudha. Egaa ijoolleen keenyas immoo dubbachaa jiru jechuudha. Kan dhagaan kan isaan dubbachaatu jiranitti hin faraadamu jechuudha. Garuu dubbiin kun sobadha. Dhibbaan dhibbatti sobadha. Manni bitameeraaf. Maaliifi Ruutaani itti amantu malee hin farramtu. Sinii galeera. Maaliifi simmeetii keessa jirti waan ta'eef dubbisteetidha. Durallee hin amanne achi booddee akka ishiin amantuuf jedhee kan inni namichallee gara madirakiitti waame jechuudha. Abiraam jechuudha. Amma akkamittidhaanii akkas jedhamuu danda'a? Isa dhugaa itti yaadamu jechuudha. Bitameeraaf manni namoonni gaafa wanti tokko toora qabachuudhaaf jedhee karaa biraadha kan isaan barbaadaa jiranii. Jireenyi Abiraamii fi jireenyi Ruutaa kuni akkuma gaa'ela nama biraati. Garuu akka gaa'ela addaa wayiitti akka waan adda ta'e wayiitti namoonni yeroo isaan odeessan jechuudha. Kan yeroo baay'ee mul'atu jechuudha. Innaa ani beeku jechuudha akka kootti. Sobadhaan jedhan. Isa dhugaa sobadha. Sababni isaa dhuguma bitameeraaf. Dhuguma haala addaadhaan sapiraayisii taateetti mana isheettis argitaniittu achittis immoo argitaniittu jechuudha. Hin farramtu. Maaliifi osoo hin ilaaltu jechuudha isheen jechuudha. Wanta baay'ee sana dabartee akkasumas illee jechuudha. Maaltu maqaa keetiin jira? Meeyyuu itti yaadi jedhaniini. Sana booddee immoo mana kiraa isa akka hin barbaanne mana isaa waliin binnessi akka hin barbaannedhe. Amma Abiraamii fi Ruutaanii akka adda addummaatti wanta jiranii fi adda addummaa waan itti dhagahameef jedheeti. Abiraam immoo iddoon mana abbaa kiyyaa bite lafa mana abbaa kiyyaa bitee kana dura argitaniitu jirti viidiyoo irratti illee dubbateetu jira. Ollaadha jechuudha. Awwaarii lafa jedhamtu jedhee naannoo isaayyuu maqaa dha'ee ishiinis immoo irratti farramte. Isa kanaaf amma akkamittidhaan soba jedhama? Akkamitti isa dhugaan siniin jedhe soba hin ta'u. Warqis kana dura inni hin binne nama biraa bitee Hermeellaa biteedhanii waa qabanii haala sanadhaan haasawaa turanii jechuudha. Boodarra garuu Abiraam baay'ee simmeetii ta'ee warqi sana fuudhee haadha isaatiif kenne. Kan qubaa yookiin immoo kan harkaa eessa akka ta'e yookiin immoo eessa akka gahaa kaanii wanti beekamu hin jiru jechuudha. Namni dhuwa qaba hin sobu jechuudha. Jechuun gidduun mormamee jira jechuudha. Dhiifama siniin jedha. Kanaafiyyuu isuma dhugaa bitamee fi jedhan akka kiyyaatti isa kanadha. Manni kan Ruutaati, konkolaataa kan Ruutaati, warqiin kana dura bitamees Abiraamumatu bitee jechuudha. Maaliif yoo jettaniitu ta'e maaliif hin bitamne? Amamee iyyuu maaliif hin bitamne? YouTube'n isaanii viidiyoon tokkochi viyuu meeqa qaba? 400,000, 300,000 qaba. Maaliif hin bitamne mee? Maaliif miliyoonanii hin taane? Kana dura minni jedheera. Ani nama tokko miti dhala tokko miti 10,000 bita'uu nan danda'a jedhee jira. Buchulloonni isaan sun kan jala yaa'aniif faayidaan sila jiruuf, bu'aan sila jiruuf osoo bu'aan hin jiraanne jalan kaatan. Kanaafiyyuu ani dhugaadhaan jedha. Soba hin jedhan. Isa dhugaa isin jedhana. Kan biraa immoo jechuudha maaltu na ajaa'ibsiitti fakkaatu tokko Ruutaan jaaladhee jira jechuudha. Ruutaadhaan baay'ee jaaladhee jira. Abiraam kana booddee Ruutaadhaan akkana jalaa hin miine. Ruutaa
akkana jala hin xunne Ruuttaan kan kootidha. Yommuu jaalattee itti amantee dhugaadhaan immoo wajjiniin hin jiraadha jette ishoo. Garuu Ruuttaan akkamiitu hin jaaladhu. Kaleessa nan jaaladhan ture. Haalota tokkodhaan walitti buunee gargar baaneerra. Jaalalli kaleessa isheedhaaf qabu har'ayyuu onnee koo keessa jira. Isa kanaafiyyuu Ruuttaadhaan hin miidhin jedhe. Ameerikaa barbaadde Ameerikaan fudhaa, Awurooppaa barbaadde Awurooppaan fudhaa, Dubaayis yoo ta'e lafa ishiin barbaadde mucaa ishee faana ishee fudhachuu ishee geessuu nan danda'a kan jedhu. Inni isa kana siin jechuun jaaladha. Abiraam immoo waan hin taane hin hojjetu. Yeroo isiniin jedhu mana biteera jedhee nama sanaa gammachiisee iddoo sanatti koottu jedhanii viidiyoo duraa irrattis immoo shidhaa fi ani sapiraayisiin qaba jedhee dubbate haasawee jechuudha. Gaafa qophaa isaa illee jechuudha. Gaafa jalqaba illee Ruuttafana wal argan illee jechuudha. Ani mana ishiidhaaf yookiin immoo kennaa ishiidhaaf qopheesseetu jira jedhee ture jechuudha. Yoo barbaadde mana nan bitaaf yoo barbaadde maal nan ta'aaf jedhee kan dubbachaa ture duradhayyuu malee eengaddayyuu miti. Isa kanaafiyyuu irra deebi'uudhaan manni bitamee jira. Akkasumas immoo Ruuttaa fi Abiraam illee tokko ni ta'u waliin ni jiraatu. Miqaanyaan immoo hin duuti, sobduun immoo hin duuti, waliin dhooftuun immoo hin duuti. Isa kanan jedha kaan akka kiyyaatti qalbiin koo biasnan jiru iddoo viidiyoo dhugaa rabbii jechuudha. Akka jirtu namitti mee jira jechuudha. Sa'aatiin sa'aatii galgalaatti wanta ta'eef isiniin jechuun jaaladha. Abbaa akkasitti gammadee maatii Ruuttaa akkasitti gammadanii hiriyoonni egaa Ruuttaas akkasitti gammadanii obboloonni isaa akkasittidhaan gammadanii dhugumaan Abiraamii kana hojjeta inni yaannu. Namni immoo waa qabaa ol baasee gadi buusee baqqaa addunyaa kanarra gaa'ellee miti Ruuttaa fi Abiraam waan jiru sanatti fakkaate jechuudha. Keessaa yeroo ta'u warri jedhamu jechuudha. Ani sun Abiraam ta'ee jechuudha dhugaan isiniin jedhe. Hin dhahina maqaa koo hin jiraan. Hin dhahina maqaa koo maqaa haadha manaa kooti. Eessatti na beektu yoo hojjettanitu ta'e hojii hojjedha. Hojii hojjedha of jijjiiraa kana ta'uu baannaan gaa'elli Ruuttaa akkas gaa'elli Abiraam akkas jettanii maqaa kiyya hin dhahina jedheen jechuudha. Iddidaa sadhan sanarratti bana jechuudha. Gaafa isaan waan tokko kosh godhan jechuudha. Morma isaanii qabsiiseen gara mana poolisiitti dhugaan isiniin jedhe gara hidhaatti jechuudha. Mirga qabu ture. Garuu yeroo inni nama miti isheen nama miti jedhanii ammaati haadha manaarratti akka barbaadanitti gadi haasawanii ulfinan beektu jaalalan beektu jaalalli ishii siif dhumateera. Ishiin iddoo siif hin qabdu si miidhutti jirti sirratti naaffaan kaateedhanii hanga isaan odeessanitti isuma akkanadhaan kan isaan gad odeessanii jechuudha. Osoo dhaabeera ta'e osoo mujabaadha ta'eera ta'e gaafa warqii sanaa bitamu jechuudha. Warqii sanas immoo akkasittiin darbachuus hin qabu ture. Ishiinis darbachuu hin qabdu turte. Kaameeyyuu furmaata itti laachuu tasgabbaa'uu wanti tokko gaafa ta'u sana ho'aa sanatti namni gaafa namaaf ta'e hin jaalatu waan ta'eef gaafa godhatan hin jaalatu waan ta'eef turamee bulamee suuta jedhamee eessaa dhufe akkamittiin dhufeedhamee gaafachuudha malee si harkaa buusuu barbaaddi. Dhugaan siin jedhe hiriyaan miti gaamma tokko shiirumti tokko maal akka ishiin gootu beektu waan tokko gaafumatti waanuma tokko wayii galfattee yookiin immoo mi'uma bareedaa ta'e tokko bitatteettee koottuuti naa gammadu yookiin immoo koottuuti naa ilaali gaafate jetteen jechuudha. Hidhii micciirti dhugaan siin jedhe hidhii micciirti tokko ishii jechuudha. Maaliif akka namaa ta'u kan hin barbaanne baay'een ni jiru waan ta'eef jechuudha. Amma milkaa'insi Ruuttaa fi Abiraam kuni baay'ee namootaatti dinqii ta'eera beektu. Ija godhachuun isaanii umurii kanatti nama guddaa ta'uun isaanii akkaataan ittiin isaan nama gargaaranii hiriyootuma isaaniitti jechuudha. Warruma inni laatee fi obaasee fi jedhuttiyyuu gaaffii ta'eera. Bu'aan milkaa'insaa maali? Bu'aan milkaa'insa namaa tokko maatii keessatti kabajamanii yookiin immoo maatii ofii dhaggeeffatanii maatiin ofii yoo nama heebbisanii namni yoo nama jaalate hin milkaa'u ariifannaadhaan.